መከፋፈል ጥሩ አይደለም፣ ዘረኝነት ጥሩ አይደለም፣ ይሄ የቲፒኤልኤፍ ዘመን በሽታ ነው ብሎ የማይናገር ፖለቲከኛ የለም ኢትዮጵያ ውስጥ አሁን አዲስ አበባ ላይ። ዋናው ቀንደኛ ዘረኛ እሱ ነው። የሚያወራው ስለ ዘሩ ብቻ ነው። አንድ ምን አይልም። ቲፒኤልኤፍን እየሰደበ ያን ሀሳብ ገዝቶ ይኖረዋል። ወሬ ያለ ወታደሮች በጣም ጥንቃቄ እንድታረጉ ምለምናችሁ መመክራችሁ ነገር ወደ ብሔር ኮንቴነር ወርዳችሁ የምታስቡ ከሆነ ቲፒኤልኤፍ መታገል ከቲፒኤልኤፍ ጋር መገዳደል አስፈላጊ አልነበረም። ቢኮዝ ቲፒኤልኤፍ እሱ ስለነበረ ቲፒኤልኤፍን ጠልታችሁ የቲፒኤልኤፍን ተግባር የሚደግም ነገር ማድረግ የለባችሁ። ሁለተኛው የኢኮኖሚክ ለውጥ ነው። ኢኮኖሚክ ለውጥ በብዙ መንገድ ይነሳል፣ ግን ጥቂቶቹን ኤግዛምፕል አነሳለሁ። አንደኛ የከረንሲ ለውጥ፣ የገንዘብ ለውጥ ሸኔ ሃኖሌ ሶcho'aa jiru hunda keessatti gochaa raawwachaa jiruun qabeenya hawaasaa hedduu mancaasaa jiraachuun himamee jira. Garee shoror keessaa abbaa shanee Haanolee godina Wallagga bahan socho'aa jiru keessatti lubbuu fi qabeenya uummataa irratti badii hagana hin jedhamne gaggeessaa jira kan jedhan ittaanaa bulchaa godinichaa obbo Gammadaa Tafarraati. Finxaaleeyyii gosa afurii godina kana keessa kan jiranii fi bifa garaa garaatiin hidhatanii kan socho'anii fi miidhaa adda addaa uummatarraan gahaa kan jiran ta'uunsaa beekamaadha jechaadha. Kun adda isa godha. Tokkoffaan abbaa shaneedha. Abbaa shaneen jalqabuma kaasee ka'umsa dubbii kanaati jechuun hin danda'ama. Finxaaleeyyiin Amaaraa naannoo keessa socho'anitti balaa gurguddaa miidhaa gurguddaa gaggeessaa jiru. Kan biraan finciltoota gumuz kan meeshaa hidhatanii bifa adda addaatiin socho'anii fi daangaa keenya wajjin tuttuqaa qaban uummata nagaa irratti ba'anii miidhaa gaggeessan jiru. Kan biraan harcaatutti juuntaallee jiru jechaadha. Tarkaanfii qaamoleen nageenya naannolee fi federaalaa waliin qindaa'uun fudhataa jiraniin aanolee godinichaa hedduu garee shoror keessaa kana jalaa baasuun kan danda'amee fi tarkaanfii fudhatamaa jiru maddiitti hojiin caasaalee fi gurmaa'insi mootummaa akkasumas bu'uuraalee misoomaa diigaman deebisanii ijaaruun hojjetamaa jirus jajjabeessaadha jedhu. Hojii jalqabanii kan karaattafanii fi kontiraaktaroonni dhokatanii miidhaa adda addaa qabeenya isaaniirraa maashinirraan waan ga'aniif butuun dhossuun waan jiruuf sodaa nageenyaa guddaa uumuudhaan piroojektonni kun yeroo ammaa kana danqamanii kan jiranii fi carraan hojii naannoo kanatti uumamuu fi dinagdeen godinichaa hin fura hiika kenna hojii dhabdummaa godina kana keessa jiru jedhamanii piroojektonni gurguddaa yaadaman danqamanii kan jiranii fi rakkoon dinagdee fi hawaasummaa garaa garaa qaqqabee kan jiru ta'uusaa hubachuun ni danda'ama. Aanaalee opereeshiniin qindaa'an keessatti jalqabe keessatti bu'aalee gurguddaan argamaa jiru. Bu'aa argaman kanaan diinni hedduun raayyaa ittisa biyyaatti harka kennataa jira. Miseensota garee abbaa shanee kanaan lubbuun namaa baduun bu'uuraalee misoomaa fi dhaabbileen mootummaa fi dhuunfaa barbadaa'uun saamurraa osoo hin qusatin qabeenya qarshii miliyoona 70 olitti tilmaamamu barbadaa'eera kan jedhan bulchaa naannoo Qumbaa obbo Nagaash Alamaayooti. Gandootaa fi magaalota garee shoror keessota kana jala turan opereeshiniin jidduu kana gaggeeffameen iddoon hedduun bilisa ba'uus himanii jiru. Waraanni abbaa shanee iddoo sanatti walitti qabamee uummata keenya akka dararsaa ture. Miidhaadhaan kan uummanni keenya dararame horii isaa irratti midhaan namni fe'amee dhume falfalameera. Xaafiin gosti midhaan adda addaa qonnaan bulaan adda duree kee caasaan keenya qotate horii gaafaa inni qabu bu'uuraaleen misoomaa akka mootummaatti uummanni deeggarsa uummataaf ijaarame akka jirutti bu'uuraan diigamee dhume jechaadha. Kanaaf tilmaamni isaa gara miliyoona 70 oliiti kan tilmaamamee jiru jechuudha. Galmaa'ee jira seera qabeessaanii galmaa'ee tarreeffamaan jira jechaadha. Abbaan shaneen aanaa naannoo Qumbaa gandaa Waatiraa fi kanneen biroo keessatti kaambii miseensota waraanaa leenjisuun qabeenya saamee iddootti kuusaa ture. Tarkaanfii qaamoleen nageenyaa fudhataniin miseensonni garichaa fi meeshaalee waraanaa hedduun booji'amu humna duulaa addaa garee waraanaa tokkoffaatti ajajaan rejimentii lammaffaa Kumalaa Darajjee Dabbasaa kan himani. Injifannoo argame keessatti deeggarsi hawaasaa olaanaa waan ta'eef garee kana yeroo gabaabaa keessatti barbadeessuun deeggarsii fi tumsi hawaasaa cimee kan itti fufu ta'uus በኑኑ ቁምባ ወረዳ አንዲት ቀበሌ ብቻ ነበረች በወረዳው ስር የነበረችው የሮ ግራ አና ከና ድፍኑ መጋላ ቶኮ ቆፋቱ ሀርክ ቡልቺንሳ አና ጀላ ቱሬ kanneen hafan garii shoror keessaa shaneetu bulcha. Akkuma dhufneen caasaa aanaa waliin mari'annee qindoomina humna addaa Oromiyaa fi qaamolee nageenyaatiin gara dirqamaatti galle. Dirqama kanaanis iddoowwan hedduu deebisiisuu dandeenye jirra. Injifannoo arganne kana keessatti tumsi hawaasa naannoo olaanaa ture. Olola garichi gaggeesseen gara jalqabaa sodaa qabaatus hojii keenya ilaaluun nu deeggaree waliin hojjechaa jirra. Ammarraa uummanni bayyanatee bilisummaa isaa argatee jira. Hawaasa waliin taanee qabeenyaa fi midhaan garii kanaan saamame motorsaayikilii gariin kun itti fayyadamaa
ture 33 ol, kilaashii 33, meeshaa boodatti hafaa 140 ol, hidhannoo fi dhukaatota hedduu boojinee jirra. Aanaa kanatti miidhaa namamaa fi qabeenya irraan geessisuun humni garee kanaa akka dadhabu ታስስኔራ የአካባቢው ህብረተሰብ እፎይታ እንዲሰማው ያደረግንበት ሁኔታ ነው ያለው። አና ከነ በከመቅ ሳማቱርዩ ቅንዶሚና ራያ ተሰብያቲፍ ሚሊሻ ኬኛ ፖሊሲ ዲሌ ወጅን ተውዳን አከሱማ ቃሙሌ ሲያሳሌ ደበለኔ ዋ ጉርጉዳን አርገሜ ጀረ tarkaanfiin garee kanarratti fudhatame keessaa miseensonni garicha booji'aman keessaa mokonnin caalaan yeroo turtii isaa keessatti garicha waliin qabeenya namaa saamuun tarkaanfiiwwan garaagaraa fudhachaa turuus himeeti kan jiru. utuu hin jaallatiin gara leenjii nageessanii ergaan gara leenjiitii bahe immoo gara kanatti nu bobbaasanii erga gara kanatti bobbaane immoo humna waraana keenya dhufaaradhanii jara fuunadhanii waraana jalatti nagatanii ba'ani. Waraanni gaafa dhufu nama wayna bireeraan jara eegaa ture. Jara baasu fedheetu naabaddu waraanni natti fiigaa dhufee narratti dhukaasanii na duuka fiiganii jechuudha. Gaafa isaan na duuka fiigan harkaan laadhee na fidanii dhufan. Umurii kanatti illee humnaan na gochuudhaan barumsa koorraa citee miidhamaa ta'een jira.